الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، يا قبرة ربي فاتقوا الله تعالى. ربي خيزا صدى ربي خينيا صدى لبوتي يا في لبوتي سني في صدى ربي تندام إن شاء الله. خطبان تنيا تاران تنا سببا ذنبيتي يوخا سببا دلي أدادا تنديرو وني نمر دفا مالي أسباب سببا قد نمتو رحمة ربو في قسمة ماس برخان نمر راديمو في حالنا مججيرمو خيزة تديرو معزيان سببا أكم نمتاتي إن شاء الله وان جرى ولي وجه الله ليجو. خنافو عباد الله يا قولة ربي ربي إن كان سبحانه وتعالى مال ننجا. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. يا قبروتن كيا خيك دلقوا خيزتي ساباباتا خلبو تيزن إزميلو خيزتي ساباباتا غرام مرتين عري غرخي ديبياتي توبة غرخي ديبياجا إسنيبين أرارما غرام مرتين غرخي ديبيادا ننجا. خنافو ربين كن سبحانه وتعالى جزء هنداو للبين إنه للبجر نماتو خيزت إبدغته سبب غرته إتي وني ندررا رحمة أبو في أكسمت الناس وني سلا جروتنا نمرك على ساخون أكنور راندم نماتو في جرو جرمال ربين سبحانه وتعالى جزء هنداو أسباب اتخانين ندينو تنور رادم ونور للباجر يجو. خنافو يا أيها الناس يا المرنما اتقوا ربكم ربي خيسا صداد ربي سنو خيسن أومي خيسن أومي دنيا تنرد سنرقم سيزخنا صداد قالي ساتين أولا بولا إيغا قالي ساتين أولتني بلتن بودا ربي بالما إسن سيني جري إسن رزقو جيرو تنا إسن تولچي إسن جراچسو أچي بودا ربي بالما إسن سيني جريچو. خنافو ربي خينيا صداني قالي ربي خينيا تنجراني يوخ أرقم نتاتي وني ركون الدادة تنور دفتون نور خون سيدا حقيقي يجو. خنافو عباد الله يا قبروت الربي علمنا ما خم في هذه الأيام جرو دنيا تنا خيزتي ويا أران تنا خنا خيزتي غرا ربي تريديا چورا قب يوم آلتي جنان يو غرتي غافة بلو خيز جرو غرا ربي تريدياتي جراتي غافر ركودا يا الله جي ترمتك يا أمنان يخاو يا موداف ربي عادتي غر ربي تشغرغلان ربي نسرافرون حقيقيا مال الجنان الله انكم بر هو الذي بريسا سمير روب بوسه دچير زرعي مگر سي سر رزقو بر يوم ايغه دچين غوغويده رحمن دبمه بود اسن غر ربي توبه دي بيتن تانان خسمير رحمت بوسه دچير ميرا مگر سي اسن جراچسويا خدچي سنille jiraachisu rahmatan ka jiraachisu rizqii isii khayza khawul nama baase nama rizqii san nyaatanii ka jiraatan nama godhuya. Maaliif jennaan la'allakum tashkuruun booddee siidhaa irratti dhiiroo eega gartee qahaxiin jabaattee gara rabbii deebi'anii rahmata rabbiin eegasii namaa godhee booda dhiiroo shukrii dhagalchammoo rahmata san gara biraatti hirkisan waan jiru nama laaluuf jecha Allahan isa gartee shukrii namarraa barbaadu sani je. Laakiin ammoo warri maasiyaarra jirtan yoo maasiyaarraa buqqa'uu baattanii maasiyaa tana laaftuun laaltanii ka jiraattan taatan rabbiin laa yughayyiru Allaha biqawmin hattaa yughayyiruu maa bianfusihim hanga abbaan firraa jijjiiruu hanga abbaan bakka silaa itti rakkoo dalaga sanirraa ka'utti rabbiin rakkoo sirraan kaasu waan taateef bakka sanirraa ka'uun keenya haqiiqta jechuudha. Kanaafuu وأن أهل الإيمان أما ورين إيمان قبل دنيا تنخيزتي أصوب الله قبني قرر ربي دياتا أكا قرتي غافر أكا تربي نسان دقوف ججا أصوب الله خيز جرانيتي ربي برخاية ججو غافر أصوب الله خيز جرتو ربي برخاية يا ربي خييتي غافر أكو يامنان أبدا ربين ستين أصوب حبوسما سفرايا. خنافو عباد الله يا قبروت الربي من الذي ينزل المطر من السماء مي انيو سمير روبا بوسه دچير مير المغرس يو جتي نما هنداو خغافت يو تاته أبومان فديه اللهم سنجان جچو. Abbummaan fedheewu abbaan fedhe namnummaan fedheehu yoo gaafii kanaa ka gaafattu taate rabbuma sin jaaje. Duuba eega kana jechuu beeke yaa gabroottan rabbii eega kana jechuu gabrichisaa ka beeku taate maaliif gara rabbii ol hin deebifneya? Amrii hundaa'u gara rabbii maaliif ol hin hirkifneya? Maaliif jennaan innahu huwa alghafuuru rahiim. Rabbiin isa namaaf araaramaa rahmata heddummaataa tahe macsiyaa teenyarraa tawbannee araarama gara rabbii maaliif deebi'uu dhabnaaya? Akkasuma bar rabbiin kun huwa alladhii isa mootummaa harkaa qabu isa gartee mootii mootowwanii tahee bar biyadihi larzaaq bar harkasaa jirti rizqiin gabroottinii harkumasaa jirtiya. Akkasumatti immaas furmaanni gartee rakkoo hundaatu harka rabbii jira. Furmaanni waa hundaatu harka rabbii jira. Mootii moototaa waan deef jecha amrii waa hundaatu isa harkaa qaba. Amrii hundaa'uu gara rabbii maaliif hin hirkifneya? Rabbiin azza wajalla jabaate guddate maaliif gara isaan hirkifne? Eega gara isaa gabrichi hirkisee booda abadan rabbiin isa furuurra hafinsan qabuuya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa quraana keeysan maal jedha? أفرأيتم الماء الذي تشربون أفرأيتم مينا فديسا بشان سمير رئيس نيبوه إسن أيضاً كان أنيوتو إسن نيبوسه مينا فديسا خنرا يا قبروت ربي مي خنرا نا فديسا إيغنا هو شكري مالي في سنبرا دبمتي الله مالي جيروان جانب جيتش نمنون دينو إيغنا شكري نو مالي في سنبرا دبمتي دا جيريچو. ربي سبحانه وتعالى مال نونجا yaa gabroottan rabbii isin hiyyeeyyiidha isin miskiina isin gartee waa hundaa'uu harki wanni amriin teeysan hundinuu gara kiyya jirti amrii hundaa'uu gara kiyya hirkisaa amrii teeysan hunda isiniifin furaan hunja jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan bareedaa samiirraa buusu kana wanni samiirraa buusuuf gabroottan kun akka isaan jiraatuuf jecha buusa ammoo shukrii akka isaan hin daganne akka isaan shukrii godhan laaluudhaaf rabbiin akkanatti isaan qananiisaaya. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroottan rabbii man alladhii yuhyi al-arda ba'da mawtihaa mee eenyu jiraachisa dachii sana eega isiin duutee booda sababa rooba dhabuutiin eega isiin duutee booda rahmatatti roobsee eenyu jiraachisa? Innahu huwa al-aziizu al-hakiim. Bar rabbii jabaa ogeessa tahe malee hin jiru jechuu ka jiraachisu sun. Kanaafuu rabbii kanaa kana dagattanii gara isaa deebi'uu maaliif dhiiftaniiya? اعلموا بيخا أن الله ربين يحيي الأرض يسدتشي جراجس بعد موتها يجيسين سبب رحمة ربوتين دوتي بود رحمة التخنة برخاء اتبوسي رزقي سمير أولباسي وما حتى ميت اتلي خيسان صورو غرتي اللهم آيا. خنافو يا قبروت ربي شكري ربي دغتنا أكسمت ماس معسيار ربقاتني غر ربي حركة خيسان القبور راهن دغتنا يا. إنه بر الله هو الواحد القهار بريسة كته إسماس قبين سيسا جباته هقونا ما قبو فله إسا قبين سيسا جباته هيجي إسا قرتي قبين سيسا جباته أكسمت ماس نما غرسا ديبيه حركة إساتي خنمو رحمة النساء كسمت إساف هدوماتا إسا رحمة هدوماتا تهجو نما غرسا ديبيه فيز إسا رحمة هدوماتا تهيا. خنافو عباد الله رب سبحانه وتعالى eega ajaja dabarsee yaa gabroottan kiyya kabadii adda addaa dalaguudhaan hisaabaa baatan badii sanirraa buqqa'aatii garaa muratinaatii harka gara kiyya ol qabaadhaa osoo maasiyaas numa dalaydanii jirtanii maasiyaa sanirraa buqqa'aatii yaa rabbi dhiifama nuu godhi jaatii harka gara keeysan ol qabaa garaa murattanii maasiyaa hedduun dalage badii hedduun dalage karaa dheeraan deeme jettee garaa muratini gara kiyya harka ol qabii siin furaaja jechuu. Kanaafuu yaa gabroottan rabbii wani nurra jiru maali jennaan sababaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lafa kaaye takka lama sadiin asbaaba san barbaanne asbaaba san dalaguun dirqama keenya jechuu. Yoom jennaan yoggaa rahmata dhabne hoggaa barakaan nurraa hoggaa gartee jireenya keenyarraa barakaan deemtee qaalominni jireenyaa nutti ol ka'e wani nurra jiraa maali jennaan asbaaba waan san oofu kan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa lafa kaaye barbaaduun keenyaaf hin san qabu jechuu. Akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jaa min asbaabil qahati sababaan gartee qahatiin nama bu'uu sababaan abaar nama bu'uu sababaan barakaan deemuudha sababaan qaalominni jireenyaa waan taane illa dhunuuba wal macaasi zambii adda addaa dilii adda addaa tan namni dhuunfa dhuunfaan dalaguu fi tan gartee waloon dalagan malee waan taaneya. Gaafa gartee diliin namaa heddummaattee dhuunfa dhuunfaanis hawaasa keeysattis badiin adda addaa gaafa heddummaattee amrun bilma'ruufi wannahyi anil munkariin dhabamtee namni hundinuu ka ijaan arkees ka gurraan dhagayees irraa usee kan nasihaa waliin yaanne kanan ka danda'utti gartee munkara sana ofuudhatti jibbaata hin goone ifii lubbuu isaa dura qulqulleessuudhaan jalqabee eegasii obboleessa isaatiif nasihaa yaaduu gaafa inni dhiise خلاص ربي سبحانه وتعالى قحتي أداداتي في قالوا من جيرينياتين قبروتن قبو مليهن تانيا ربي سبحانه وتعالى من أسباب سببان معاصي في ذنوبني أدادانا مفدو خنق أفامتي يجتمع ولك أبما في الدنيا والآخرة دنيا في آخرة اللي كسم ولك أبمو دندايا مالك جنان دنيا تنرتيز أسبابني معاصيها في ذنبي دا cinqii si godheetuma ilaa akhirattis gartee rabbiin sababa isaatiin azaaba si naqaaya bakka lachuuttu qixaanni sirraa nafuu kanaafuu yaa gabricha rabbi rabbiin subhaanahu wa ta'aala yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillah maasiyaa keeysa kutee badii adda addaa keeysa kutee jettee garaa muratiniiti dhuunfaa fi waloonis gara rabbii deebiitii harka rabbi jala qabadhu rabbiin si furuun haqiiqaaya insha allah rabbi nu haa furu خنافو عباد الله يا قبر الربي وللمعاصي معاصي آدم نجرا أسباب كثيرة سببا هدودا جرا قبا قبادو سببا ندون سن تك تاك كم فاد جنان سببا معاصي أدداتين تزيل النعم نعم ربي سر الترو للرنس برادين سببا أتي معاصي الرتوروتين سببا أتي معاصي أددات لغوتين نعم ربي سكنة سبرا خاتلين سبرا ديمتي akkasumatti immaas sirraa deemti fayyaalleen sirraa deemti fayyaan rabbiin si kennee kanumatti kan hoggu takkallee sin dhukkubsine kan hoggu takkallee maatii ta'e keessatti shaakala sitti hin finne si jiraachisu sunilleen sababaa saniin sirraa deemti wakadhaalika al'amnu nagayni kana keessa turtu kanilleen sababaa saniin sirraa deema jechuudha. Sababa ati maasiyaa keessa turuutiin nagayni ati keessa gara gaggaltee nagayaa maasiyuma sanuu dalaguu dandeessu kun sirraa deemaaya. Kanaafuu aasaarri gartee maasiyaadha dhuunfuma namaarrattuu sababaa hedduudha namarratti tahuu danda'a. Wakadhaalika fi shucuub hawaasa keessatti illee akkasumatti qaalomina jireenyaa fiduu danda'a jechuudha. Akkasumatti qaalomina jireenyaa fidee akka hawaasni kun dararamee dararaa addaa keessa dararaa wal fakkaattu yoo dararaa wal geessuu taate akka hawaasni qunnamu nama gootiya. Kanaafuu yaa ibaadallah yaa gabroota rabbii maasiyaatti jirurraa haa buqqaanu gara rabbii haa deebinu gara rabbii harka keenya haa ol qabnu yaa. قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه علي بن أبي طالب مال ربي جبن سرا فقيسو ما نزل بلاء بلان تكلي وانبوت إلا بذنب سببا دليتي ملي وانبوت قحتين تكلين سببا دليتي ملي وانبوت أما اللي وانفرمت إلا بالتوبة يو قبرتي غير ربي توبة دي بيملي إيغا بلان سيقوبتي بودا زبدان سران فرمت يا خنافو ومن أسبابها سببان التيسين سن سر فورمتو توبة روان تادف غرا توبة سني نتي هندنو كديبنو إن شاء الله ربي غرا توبة نو أديب ديتو خنافو عباد الله يا قبروت ربي ربي كن سبحانه وتعالى مال ننجا وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت تويتون تكلن دنيا متنا خيثتو وايسنتن قبتو أكسم آخرات سنتن قبتو وانا أركي خيثن دلي ديملت أبداً كتركو أبيتشي إسي قنموتين كتركو قبروتن قنموتين وهما أبيتشي جراكتي دو غلني دنيا في آخرة اللي إسا غلايا خنافو يا قبروتن ربي غر ربي ديفا مغافتا ربي سبحانه وتعالى وعفو عن كثير akka yakka keenyaatiin nuuhuun qabu akka badii teenyaatiin irra nu dabru jiraahu malee akka yakka keenyaatiin osoo nu qabee jiraachuun keenyaa ni jabaatti. Kanaafuu yaa gabroota rabbi gara rabbi yaadachaanu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nuun jaa yaa gabrootan kiyya ana sodaadhaa qaalii kiyya godhaa eega ana sodaattanii qaalii kiyya gootanii booda rizqii teessan harka kiyya jirti isirra daguun kiyya haqiiqii gararraan eeggannee fi suduudarraa naaf dhuftii hiyyaanne hundarraa sirra daguun kiyya haqiiqii ana sodaadhuutii qaalii kiyyaan jiraadhu yaa. Cibaadallah yaa gabroota rabbii ومن أسباب سببان ججيرمو نعمة قبرتشا قبرتشا تقو ربين تولت أولي Gabrootan keessatti dhagaama kenneefi akkasuma ni'imaa adda addaatii fi fayyaadhaa fi nagaya adda addaatiin irratti tola oole tokko rabbiin irraa jijjiira bisababi dhanbin facalahaa dalagaa sababaa gartee badii inni isii dalageeni rabbiin isarraa jijjiira achii booda rabbiin duuba deebisee gara duubaatti isa deebisee gartee akka inniif duuba deebi'u isa godhuun haqiiqiya. Kanaafuu yaa gabroota rabbii osoo gartee ni'imaa fayyaa, ni'imaa nagayaa, ni'imaa gartee jireenya bareedaa kana jiraachuu kana keessa osoo jirru macsiyaarra turuu osoo hin taane gara rabbii deebinee akka rabbiin ni'imaa ni'imaa gubbaan nu dabalee rizqii rizqii gubbaan nu dabalu godhuun nurra ta'a jechuudha. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbii فإن نعم الله نعم ربي تن التي أنعمها الله بر إسين تنم رب سرك أنني بر نعماتك أبدو تنبر رب ما سرك أنني أتمو دلقديتين أركدي وخاو خرورك كنا كنا باسيتي وانا كنا كنا تين أركدي جتملي لك إسين تنبر نعمة نعمة أنعم الله عليك رب سرت تلولي بر فسوف تسأل أنا هغنا درغافة موتيسا بر هل عندك شكر سشكري سبير الجرمو نعمة رب سرت تلولي تفيات نغيات قبينيا تراحان جراچوتنا سربي سرت تلولي غنا درغافة موتيسا ربي شكرتي جرتمو لكي خرورخياني وان كان أرقمتي فدجتتي ifirratti hirkiftee jirta ganaadha irraa gaafatamuu teeysa. Maaliif jennaan وإن كان عندك يو خسبيرته تاتي يعني خيانات أرقمسيفتين خسبيرت جراتي فتركت الشكر الحمد لله يا ربي سين الرتلو أولي خليف تيو تاتي غنا ربي سبيرا فرچو تا غنا ربي سبيرا فرته عذاب غرتي وان أباتي في عذاب نجد أباتي في عذاب فيد أبا غنا ربي سيقنمسي سوتا آيا. خنافو فإن عليك يا عباد الله فإن عليكم يا عباد الله يا قبر الربي والنئسن الرجل الشكر نعمة فياتي في تنقياتي في تنهون درتو شكري قرودا أمو قحتي بوتي في jireenya gartee sababa rooba dhabaatiin jiruun akka nutti hammaatte kana gara rabbii yoo deebine rabbiin insha Allah nurraa furuun haqiiqiya. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbii isin hin dhiisina tawbaa gara rabbii deebuu hin dhiisina bukurata waashiyya ganamaa galgala tawbaa gara rabbii deebi'uu hin dhiisinaaya. Maaliif jennaan rabbiin subhaanahu wa ta'aala wala in shakartum la aziidannakum wala in kafartum inna azaabii la shadiid. Yoo garteen imaan isinii kenne fayyaa nagaya waa hunda taniin isin irratti tola oole qabeenya kanarra yoo kana shakkartan taatan isiniif hin ida yoommoo shukrii dhiiftanii karoora keessanii akka hirkiftan taatan isin qixaaxuun kiyya haqiiqi ni'imaan sun isin biraa deemuunis haqiiqiya. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbii wani nurra jiru maali? Shukrii rabbiif galchuudhaan nurra jira jechuudha. Shukrii rabbii dagachuu hin qabnu. Rabbiin kun isa ni'imaa nurratti tola oole isa shukrii haqa godhataa ta'e jennee shukrii rabbii dagachuun hafinsa hin qabduu yaa. Ayyuha nnaas yaa ilmaan namaa warraaxatu raahaan ati keessa jirtu tun akkasumatti ziqiin shaakala malee maatii ta'e keessa nagaan teessu tun rabbi biraa sii dhuftee quba qabaadhu. Tola oolinsa rabbii keetiitii quba qabaadhu. Kana keessatti alhamdulillaahi jettee eegasii dilii teetirraa buqqaatee yaa rabbi naa araarami jennaan abadan rabbiin si furuurraa hafinsa hin qabu. Insha Allah rabbiin gartee warra gara rabbii tawbaa deebe rabbi nu haa godhu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal nuun jedha? Inna Allaha laa yaghfiru dhunuuba jamii'a. Inna Allaha bara Allahan laa yaghfiru dhunuuba. Dilii namaaf hin araaramu, dilii hin araaramu. Maaliin malee yoo ati gara isaa tawbatte malee araaramni rabbii ni jabaataa jechuudha. Maaliif rabbiin ummata tokko hogguu gara tawbaa qaceelche yookaan hidaayaa gara tawbaa yoo isaan kakaayu taate hidaayaa irra yoo isaan kaayee gara tawbaatti isaan gallakkisu taate rabbiin ummata san rahmata isaanii godhuu fedheeti yommuu irraa qabe abbichinis irraa qabamee taa'e sababaa badiitti ta'uunsaa hafinsa hin qabduuya. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbii wani nurra jiru gartee jiruu teenya tana keessatti shukrii godhumaa fi zikrii godhuudhaan nurra jira jechuudha. Tan harkanne irra shukrii goonee tan dhabne kadhannee gara rabbii harka keenya ol qabnee kadhachuun nurra tahaadhaaya. Akkasuma min asbaabi dhunuub sababaa dambiin Sababaa zambii irra turuutii wanni si dhufaa yaa gabricha rabbii akkuma dubbannettu waa hedduudha waa hedduu san kasirraa oofu tawbaa malee hin jiru jechuudha. Kanaafuu insha Allah rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabrichi tokko gara rabbii waan deebi'u gara rabbii deebi'e hoo rabbiinis gara isaa araaramaan deebi'u malee waan taane jaa insha Allah warra gara rabbii araarama deebi'ee rabbiin araarama irra deebi'e nu haa godhu. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أوصيكم بنفسي وإياكم بتقوى الله. نافي سنس ربي صدى ربي نواخنو إخلاص ربي نواخنو رب سبحانه وتعالى أدو ورد بري خيستي مال ننجا نبي الله سليمان قافتكو روبا بربادو داف بهيتي osoo rooba barbaaduu deemu jiru ummata isaatiin bahaa jee osoo bahee deemu jiru jaa'a binnamla mixii takka dhufe jala haala isiin sun gara addaattee qottee siidhaa gara samii deebiftee ciiftuun itti dhufe maal jee jan aboo ummata kanana deebi'aa kara mana keeysanii deebi'aa arraan tana obaafamtanii jirtan sababaa kadhaa nama isin hin tahiniitiin obaafamtanii jirtanii deemaa kara gandaa deebi'aa jee akkasit dachaasee rabbiin sababa mixiin akkasi kadhatteef rabbiin rahmata ummata sanii godhee jan jechuu. Kanaafuu وماذا نعلم من هذا مي خنرا مال بينا مال خنرا فدنا وني خنرا فدن يا غبروت ربي مال تسي والالچسي وان متين لفديم تون تقون سن بيته خنم فرو الله مله هنجرو بيته حركه غر ربي اول قبده يا غبرچ ربي مال تسي والالچسي والالون قمن يچو خنا والالون قمن رحمن حركه ربي جرا رزقي حركه ربي جرتي فيا في نغيا في jireenyi gaariin harka rabbii jira waan ta'eef gara rabbii harka ol qabuudha qabnaa je beekuudha qabna beekumsa yaqiinaa beekuudha qabna jechuudha. وإنما علينا خنور الجر أن نعلم بيخود علم اليقين علمي قرتي يقينا رقمان ربين سن هركا خيا خن أول قبي قل لنا ندي بسوان جو بيخود قبنا يجو هركا خيا أول قبي أبدا أنقبري ساتي نجراتشسو نصورو إسا دركما في الرقودي أنا سيسو رجي وانته أنغرتي وان رجرو رابوك إيه غر ربي أركول كمنان ربي النصوراتا حقيقة تبيخون دركما قبريشاتي يجو خنافو يو خنا خم بيخين تي شكي قبات يو خنا خم بيخين تي تلسما قباتي ربي خدا خيتتيز يقينا أنا كسي مرونا على ربي يناف كناجي يو خن خدتو يونتين ربي نيس إسان دغو يجو مالف ربي سبحانه وتعالى قلبي دغتو نما غرتي لافيسه كنوم دنتا دبان غرا سار الرو ربي رحمت إسا غدون ساني جباتي يجو هنك إني توبة حقيقة في قل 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 من حقيقة غر ربي قل قل لاوي هنك إني غر ربي جيتو ربي نساخن ني جباتي ور غر ربي جيتو نوا غدو يجو أن الله مالي بكنت غرتي علم اليقين بيتي خدتا مالي علم اليقين كان بيتي غر ربي اولير كيف تواون داو جنان أن الله قادر الله كن دندي على جتشو بيخونا قبدا ألا أن يغيثنا رحمتك أنا سمي نبوسر الرب كن دندي على جتشو حقيقة بيخونا قبدا جي وكذلك أن يرزقنا دتشير رحمة إيجا سمي راتبوس يبودا دتشير ميرا مغرتين وجراتشي سورة الله كن دندي على جتة حقيقة متبيته غير ربي بكم حقيقة متغرتي جزي خلطوس جزء قرتي ربي خلا أتدندى أنا آخر نجتو دنديتي ربي سن حقيقة بيخون قبر شرط تهاريا لكنه أمو كان جنو سبحانه وتعالى ربي قل قل لاوي قبروتن الرا قبروتن مرنو قبو قبروتن حقيقة تيسبيغو قبروتن لقمان إساتيف كني لقمان ربي ساخرتو ربي نبيخيتو مال الجنان فإنه الله كن يعلم ما في الصدور وان قلبي كي تجرو بيخيتو رب سبحانه وتعالى ميزانا قبريتش كن تقطقون إيمان نساء ميزانا هنگم تكا خد أنساتون ديرو هنگم تكا أكسو مغرخ يت ديبون توبان نغرخ يديبيتون هنگم تكا رب سبحانه وتعالى نبي خوان تيب نفر رب مالي قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله رحمة ربي را غرام مرتنا استغفار غدا بدي تيسن الرا بقاتي أنا أفان ديما غرخ يجتا اسم فرونك يا حقيقي نججريتو Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbi wani nurra jiru maali jennaan rabbii kana beekuudha qabna jechuudha. Rabbii kana ni jiraa isaatuu beekuudha qabna. Amruma teenya tanaa'uu isaa harkaa qabaa beekuudha qabna jechuudha. Amma amrii nama hundaa dhuunfa dhuunfatti hawaasa kana guutuu hattaa mixii xiqqoo lafa deemtu sanitti rizqiin isaatii fi ajalli isaatii fi rakkinni isa dhufu kun hundinuu rabbii harkaa qaba. Amrii rabbiitiin irra geggeeffamtuu haqiiqatti beekuudha qabna jechuudha. Amrummaan akkanaa kunuu amriin amma gartee jadbii akkas goggogina lafaatii fi akkasumatti ammaas rooba dhabuudhaa fi haalli hammaachuun kun hundinuu maali? Abadan rabbuma biraa nu dhufe abadan nurraan ka'u hanga nuti bakka jiru kaanutti nurraan kaasu jechuudha rabbiin. Kanaafuu maaltu nurra dirqama jennaan bakka jiru tanarraa ka'uun dirqama keenyaa yaa. Kanaafuu rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa'ee roobaa hogguu dubbatu bar rabbiin isa gartee samiirraa rooba buusu rooba wal faana deddeebi'aa ta'e isa isinii buusu ka isiniif ida'u wal gubbaadhaan sababaa rooba saniitiin rizqii adda addaa ka isiniif ida'u bar فإنه يستحق الشكر ربين سن شكري ده حقا قدتا تأمد الرت سبب أت شكري قلتو أبوتي في ربين حالة سفدو غنا هندا سفدو دندوان تيب يا قبريش ربي واني نسابة بخيس يا ربي دي فمن أقول جنة هندي كنيا وغير ربي توبة ديبينه ربي نوف كنا جنة خدتون نور رابر باتش سادتون. ويقول الله تعالى ربي نولانا تدو بنيجا فقلت استغفروا ربكم استغفار قد أجر ربي خيسني إنه كان غفارا ربي نما فرار مارا أتي بديدك أبدجي أبا في الأو جلان ديدو حقيقة مثلا تيكسر ربك إيه ربي ندق جنان إسافي قبر شافي ربي دم بنا دوان تاتف ربي نسمارو دندا أتشيبو دوان إني خدت ربي نساخنو دندا يجو أكنمت مو أهالي غاري إفقدني akka waan gartee rabbiin subhaanahu wa ta'ala duniyuma tanarrattuu ati gaariidha siin jeetti warra gaariitti if qabanii warra dilaawee jira walli dilaawee haa ta'u batu maarree keessa diliin jirti haa ta'u batanii warri maarree isaanii lafa akkana godhe jechuun hin ta'u jechuudha. Maaliif jennaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala kan barbaadu maali istighfaara nama hundarraa barbaada gara gartee isaa deebi'uu kana rabbiin akkaan fedha namni hundinuu bakka takkaa gara rabbii deebi'uun akkaan bareedaadha. Ifi gaarii if godhanii gara namaatti hammeenya laaluun gaarii miti namuu sududuma keenyaan gabbuune istighfaara godhuun nurraa barbaachisaadha jechuudha. Rabbiin subhaanahu ويزيدكم قوة إلى قوتكم ربي سني فدا جبين خيزن كان غرتي إيمان الرت دران قبدن غباران جبين سني فدا ذكر الجبين سن قبدن غبان سني فدا غافي سن استغفار دميستن ولا تتولوا مجرمين قالي ربي ددني غران غلينا ملي سببا بدين سن دفوتيف قالي ربي ددني ربي سلاهو أرى لفن نديس جتني غرغلو وسونتين ورا غرغلته وسونتين ورا غر ربي ديبيو تهون غبري چر درقما تايجو خنافو ربي سبحانه وتعالى أرارم غر ربي ديبيا ربي نسر رزقا إسني فرارم سمير روبا إسني بوسيتي دچير مير إسني مغرسي قنني أددا خيتي إسن جراچي ساجي akkasumatti immaas qabeenya horiitii fi qabeenya ilmaanillee bara Allahan kun kan isinii fidaa deemu akkasuma immaas guyyaa qiyaamaallee sababa istighfaara kanaatiin rabbiin ka jannata isin naquuya. Kanaafuu yaa gabroota rabbii wani nurra jira xiqqaa fi guddaa keenyaanis dhuunfaa fi gartee akka hawaasummaattis gizee hundaa'u gara rabbii qalbii teenya deebifne yaa rabbi sababaa tiyyaan sababaa tiyyaan waan afaan hin beeknee fi waan afaan beekaa sababaa tiyyaan hin alaakini zambiin tun sababaa tiyyaan akkanatti gartee qaatiin tun jabaatte fakkaatti jennee namni hundinuu gatiif qabne if qulqulleessuu osoo hin ta'in suduuduma fiitiin gara rabbii harkaa ol qabnu rabbiin subhaanahu wa ta'ala wani nurraa barbaadu gara rabbii toobaa deebi'uudha jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yogguunan isin qabe jaa eegaan isin qabee booda qabinsa kiyya san booda isin istighfaara finnaan abadan isinirraa kaasuun hafinsan qabu isinirraa hin kaasa isin gara istighfaaraa deebi'aa nuun jechuudha. Kanaafuu ibaadallah yaa gabroota rabbii rabbii keenyaa sodaannu dhuunfaa fi waloonis rabbii keenyaa sodaannu haa gatiif qabnu qulqullumina if qofa bira laaluu osoo hin ta'in anaa kanaan nama hundarra badaa namuu if yaa kennu aniin kun nama hundarra badaati sababaa tiyyaan rakkinni kun dhufe sababaa tiyyaan rakkoon akkanaa tun dhufte yaa rabbi naa dhiisi jennee namuu suduuda fiitiin haa gabbu'u. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala falaa tuzakkuu anfusakum lubbuu teessaniif hin qulqulleessina rabbumaatu isin qulqulleessa rabbiitu إنه الله يعلم من اتقى إسا صدات رب ما بيغمالي كتا ربي جرتو كتا قبروتن كن فدون فربي جر رب ما بيغمالي أتلالتي أور نجاتي warri badii gamana jettee quba namallaachuurra quba gara fi qabuun dirqama keenyata insha Allah rabbi nu araaramu. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.